Warra Munzir Ayyaan, Sheekh Muhammad Jawaad, warra Naziif, Kunuuza eenyuti? Kunuuza Ahmad Ismaa'iil dubra lamaan san biyya Makka biyya Madiinaa keessa dhaabbadhee masgida Qubaa fuula dura dhaabbadhee galatoomaa jechuun barbaade. Ijoolleen tun ilmaan ani guddise. Hammeenyi isinif fidan tokkolleenuu hin jiru. Wanni isin jeeqanilleen hin jiru. Wanni ufirraa eeganilleen hin jirtu. Barnoota isaan qabaniif fayyadadhaa, ilmaan keessanillee waliin tahaadha, karaa ceesifadhalleen dhaamsa kiyya. Akka an abbaa hawaasaa tokkotti galatoomaa hoggu 1000 galatoomaa isaaniin jechuu barbaada. Faayidaa mataa keenyarra bu'aa isin ummata islaamatii buuftantu irra caala. Bismillah alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masgini Qubaa kan inni fagorraa Finfinnee taa'ee isin barsiisaa ture suni isa kana. Masginni kuni gabaabdumatti masgida seenaati. Nama hedduutu irraa haasawa. Irruma deebi'uu haa ta'u jechumaaf masgida seenaati. Masgida nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wayita dura Madiinaa tana dhufan bu'uureessan irraayi. Akka je'amutti masgida fiihi rijaalu yuhibbuuna an yataxahharuu aayaanni suni gaafa buute warra Qubaa kana baanaa je'an. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Masgiidni dhugaadhaa haati keessa dhaabbatuu qabdu, masgiidni haqaa, masgiida gartee ati bu'ura goote sodaa rabbi irratti bu'ureeffame, ka bu'urri isaa sodaa rabbi, masgiidni sun masgiida sani haati keessa dhaabbatuun haqaati. Fiihi rijaalun yuhibbuuna an yataxahharuu, dhiira jira masgiida kana keessa, dhiira uf qulqulleessituu je, qulqullina qaamatii fi qulqullina qalbiillee qabata. Qulqullina qaamaa jechuun warra xaaharaa ufii eeggatan, warra xaaharaa ufii tiifatan, warra qalbii isaanii waan fokkattuu hundarraa'uu qulqulleessan. Dachiin tun akkatti bareeddus ilaalaa jiddumaanuu. Masgiida san jirra. Masgiidni kun dura masgiida nabiin keenya bu'uureessanii jenne. Talamaanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam biyya Madiinaa kana wayita jiraatan masgiida kana ni ziyaaran. Yeroo baay'ee ziyaaran. Kulla sabtiin jaan riwaayaa garii, kulla sabtiin jechuun torbaanitti jechuudha. Torbaanitti guyyaa tokko dhufanii ziyaaran. Kaana sallallahu alaihi wasallam ya'tii masjida Qubaa raakiban wa maashiyan, yaabbata fagoo gaafa san jidduu ganda amma magaaluma takka gaafa san jidduu isaan qubatan ta masgida isaanii sanirraa lafti tun akka fagoo xarafaati. Masgida kana yaabbataniiti fe'atanii dhufan, miilalleen deemanii dhufan jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf nutilleen har'a carraa arganne kana fayyadannee masgida kana ziyaarre. Masgida kana wayita ziyaarru seennee rakaa lama keessa salaanne, waan birootiimi, tahiyyaa masgidaa salaannee biraa deemne jechuudha. Maaliif ni beektani? Hadiisa biroo keessatti nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni mana isatti wudu'atee masgida Qubaa kana dhufee rakaa lama keessa salaate akka nama umraa guutuu taate, guutuu taate umraa godhee argataa jedha. Umraa godhu jechuun kun porsosa meeqa keessa dabartee, baazaboora sirreessitee, viizaa barbaaddee, maallaqa kafaltee, biyya teetirraa ifaajjee ilaa asii dhuftee umraa gootee sawaaba argatta. Har'a immoo manumarraa baatee masgida kanarra rakaa lama salaattee deemuudhani sawaaba umraa guutuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif kenne jechuudha. Kanaaf masgiidni kuni akkas naannoo masgiidni kuni masgiida akkasiiti. Masgiida sawaaba akkanaa qabu jenneet gandarraa barsiisaa turre. Ammallee niyyaan tiyyalleen, niyyaan warra na wajji jirulleen waan birootii miti. Masgiidni sun kana barsiisni achitti fagorraa barsiisaa turre sun dachiin sun tana, masgiidni kun kana. Dachiin har'a kee fagorraa ulfina Madiinaa himaa turre. Almadiinatu haramu maa beeyna ciirin wa thawrin, wanni gaara kaarra thawri fi ciir jidduu jiru biyya kabajamtuudha. Maa beeyna laabateyha wa inni haramtu almadiina maa beeyna laabateyha, akkuma Ibraahim Makka kabaje ani Madiinaa kabaje maa beeyna laabateyha. Kaarra isii lamaan dhagaa shakakkee bahaa fi dhiha jiru jidduu je'e san dachii san gubbaa jira. Dachiin nabiin keenya miila fiitiin sallallahu alaihi wasallam keessa deeman, dachii sahaabonni miilan keessa deeman, dachii sahaaban gariin itti dhalatee itti guddate, dachii ansaaraa, dachii ansaaraa san keessa jirra jechuudha. Kanaaf masgiida kana ka fagorraa isinitti himaa turre sani amma as dhaabbannee ijaan isin agarsiifna. Akkana bareedee, subhaanallah. Dachii babbareechuun kun amma asillee dhufe. Waa'een koleedaraa kun hedduu deemaa jira. Miskiina wallaahi. Dubbiin koleedaraa kun asillee mil'atee. Dur dachiin tun akkanan turre. Amma ogga laalan dhugatti bakka nama harkiftu. Masgiida qofa dhufuuf qofaa mitiyu, akkanuma namni dhufee raaree tana keessa deddeemee deemutti illee ta nama harkiftu taasifamtee jirti. Mucaaz wajji jirra, Mucaaz Naziif Munzir wajji jirra. Aboo isa kennee kootu mee tokko isin lamaan. Aboo ati fuudhi beekamu heddiin har'a dubbiin si geesse. Akkasitti waan jarri kunjuullee dhaamsallee irraa fuuna. Jiddumatu tokko asiin dhaabadhu. Jiddumatu waan jechuu barbaannu, ijoollonni kuni ijoollee haa jennu malee ree ustaaza. Miskiina. Ustaazan kuni yeroo muraasa dura ijoollee daa'ima turanii, amma immoo ustaaza jechuudha. Haadha abbaa biratti hogga dhufanii fi nama isaanirra gurguddaa biratti hogga dhufan ustaazummaa tana mataa qaqqabanii malee, yeroo biroo isaanis numa owwaatan, ittuma yaamamaa jiranilleedha. Duwaan Allah, waan ajaa'ibaa akka carraa ta'ee ijoollee hegeree ummataa yoo'aa'u, da'waa ummataa yoo'aa'u, diin ummataa fuula dura har'arrallee kaasee fuula dura abdiin diin ummataa ummata kanaa jihaa tokkoon isaanirra jirtu jechuudha. Akkuma ummata biroorrallee jirtu, akkuma darasoota biroorrallee jirtu, akkuma du'aata biroorrallee jirtu, warra kanarrallee jirti jechuudha. Qubsumti isaan biyyi isaan amma dhaqan akka carraa ta'ee jirru kuni wajji dhalatee, naannoo takka, ganda tokko wajji guddatee, mana walii aanu. Mana karaan qofti jidduu jiru. Harumti xiqqaan tokko kan namni deemu jidduu jiru achi dhalatanii, waliin guddatanii, waliin baratanii, waliin qara'anii, waliin akka carraa ta'e biyya Awustiraaliyaa Milboorni waliin rabbi galche. Qabsoon isaan eeggatullee jabduudha. Biyyi isaan galanillee biyya jabduudha. Hawaasni sunillee dhuga ustaazattillee haajama. Kunillee amaanaa jabduudha. Warra biyya Milboorni jiruun asumarraa'uu jara rabbiin oofee isin bira fide. Ani gaaf tokko waa himee ture biyya alaa tanatti duuba. Biyya alaa tuni carraa lama qabdii jeen. Carraan lamaan isiin qabdu. Tokko, dirqama gootee ilmoo siidhaa biyya Arabaa ta'us, biyya Afrikaa ta'us, ilmaan fi ergiftee, ergitee, wareegamtee ilmaan isaanii akka diin baru taasisuu. Yoo sanii miti ja'an, dargaggeessa caalima biyya Afrikaa jiru san dubratti kennanii fiduu jeen gaafa san. Akkas jeeni beekaa manaamuma haasawee, carraan lamaan kana malee hin jiru jeen. Yoo waa ofii ilmaan fi wareegamanii barsiisu, yoo waa ustaaza barate fiduu. Amma isaan osumatti hin laffa'amin ifaajuma namoota muraasatiin maatitiin biyya san dhaqanii, jara kanammoo irraa fayyadachuun irraanfatinaa. Ijoolleen tun ilmaan ani guddise. Hammeenyi isinif fidan tokkollee nuun jiru. Wanni isin jeeqanilleen hin jiru. Wanni ofirraa eeganilleen hin jirtu. Barnoota isaan qabaniif fayyadadhaa, ilmaan keessanillee waliin tahaadha, karaa ceesifadhalleen dhaamsa kiyya. Har'a immoo dubbii jabaan anjuu barbaadu. Warra Munzir Ayyaan, Sheekh Muhammad Jawaad, warra Naziif, Kunuuza eenyuti? Kunuuza Ahmad Ismaa'iil, dubra lamaan san biyya Makka, biyya Madiinaa keessa dhaabbadhee, masgida Qubaa fuula dura dhaabbadhee galatoomaa jechuun barbaade. Wanni ijoolleen sun hojjette waan ajaa'ibaati. Nama tokko isaa amata duraa biyya faranjii gale. Ha wanni hundi isaaf waliin qixxaatin, ha maal jettaniin, haalli jiruu isallee waliin qixxaatin, mattaawaqaan biyyallee waliin qixxaatin, hammoo yeroo dheeraa ijoolleen tun eegaa turte akka isaan biyya san dhufan, carraa lamaanii deebi'anii barnoota haa keessan xumuraa jechuun seenaa hawaasa keenyaa keessatti seenaa dubri lamaan kun dalageerraa. Ani galatoomaa akka abbaa hawaasatti, isin ijoolleen abbaa hawaasaa ta'ullee beektu fakkaate, akka ani abbaa hawaasaa tokkotti galatoomaa, hoggu 1000 galatoomaa isaanii jechuu barbaada. Faayidaa mataa keenyarra bu'aa isin ummata Islaamatii buuftantu irra caalaa. Barnoonni isin amma barattan kun maatii teenya qofa osoo hin ta'in ummata Islaama fayyada. Deemaa baradhaa, teenya haa dhaabbattu jechuun guyyaa har'aa kana keetti dubri akka kana jiru abadan seenaadha wanni kun. An seenaaf hin haasawa gizeen haasawu. Nama garii dubbiin hin galtuufi seenaaf haasawa. Seenaa dalage dubri kuni biyya tana taa'ee isaanillee galatoomaa jechuu barbaada. Dhaamsa gabaabaa ustaazan kanarraa fuunee gara sagantaa xumuraa deemna. Siif hin kenna baay'ee. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، afaan hajjii jirra. Rabbi haala mijjeessee asitti waliin nu deebise. Madiinaan tuni magaalaalee adda addaa, hatta Makkarrallee, wanni isin itti caaltu yoo jiraate, tarkaanfiin isiin keessa namni deddeemu kun hundinuu seenaa siiraa keessa baratee wajji wal qabata. Waan hadiisa keessatti qaree, waan siiraa keessa qaree, waan tafsiira keessa qaree, waan sanii wajji wal qabata. Bakka deemu hundattuu bakki kun waan akkanaati. Amma fakkeenyaaf yoo hadiisa Bukhaarii Muslim keessa jiru, ergamaan Rabbii Abii Bakrii fi Umar illee jannataan gammachiise, akkana laga, afwan, maali, eela biiru Ariis biratti gammachiise jee, gaafa ijoollee qaraanii nusilleen hoggaaniif dhuftee irra dhaabbattee sii galee jechuudha. Bakki kun masjiida Nabiitirraa hagana, masjiida Qubaa irraas hagana, masjiidni Qubaas akkana turee waan jedhamu jechuudha. Kana hundaa'u Madiinaan waan akkaanisii adda godhurraahi. Rabbi gaa haala mijjeessee nutilleen yeroo dheeraa as jirru keessatti zizziyaarree bakka adda addaa kana laaluu Rabbi nu mijjeesseef galanni haa ga'u. Wanni garuu irratti hojjechuu qabna jee yaadu, akka nama tokkotti anaa fi Ustaaz Mu'aazis ta'e namni birootilleen, seenaa kana waan dur kitaaba irra beeynu san amma bifa ammayyaatiin, bifa viidiyootiin, bifa tartiiba guddate kanaan akka gaafa dur baranne san irra takka idaanee garree hadda sanaaf ulaaluun jennee barannee duraan itti tilmaamumaan laga akkanaa jechaatuma baranne san irra xiqqoo guddisnee, layni sun kana kiloomeetira hagana achirraa fagaata bakki sun waan jiru sirritti waan ibsu kana godhuun itti gaafatama keenya. ليس من سمع كمن رأى دامي. Akkasii, akkasii, itti gaafatama keenya jeetti yaada. Kuni Rabbi haala mijjeessu. بارك الله فيكم. إن شاء الله. Akkasii asumaanuu waan jechuu barbaadu, baabaa keenya illee Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Haadhaa fi abbaa keenyas bakka isaan jiran maratti Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Baabaan gaa nama silaa galatoonfachuu qabnullee nu galatoonfatanii, haa galatoomanii isaan illee. Rabbi gartee nutillee nama biyya tanarraa fayyadamee galu nu haa taasisu. Obboleessa kiyya Munzir, wanni inni amma barachaa jiru, specialize irra godhaa jiru, seenaadha. Seenaadha wajjin wal qabata. Keessaafuu seenaa Islaamaatii wajjin wal qabatee jecha. Kanaaf takhassusa isaa kanaan insha Allah fuula dura gartee hawaasa keenya yoo Rabbi jedhee sirriitti fayyaduudhaaf illee jiraate, yoo Rabbi jedhe, insha Allah waan gartee maanta nama caalima Madiinaatii wajjin wal qabatee jirullee insha Allahu ta'ala fuula dura yoo Rabbi jedhe karratti hojjennu tahaa, Rabbi nuuf laaffisu sanii. Akkasii kan kanarraa hafe immoo Rabbi سبحانه وتعالى gartee rakkoolee dhufte tana hunda, rakkoolee gartee miidiyaa gubbatti deemaa jiru haa ta'u, rakkoo gartee duniyaan Islaamaa keessa seenaa jirtu fi rakkoo jiru hunda, Rabbi سبحانه وتعالى nama furmaata ta'u nu haa taasisu. Baabaa keenya, sheekha keenya illee gartee Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Nuti illee gartee akka isaan barsiisan kanatti, akka isaan hikmaadhaan dhaaman kanatti, hikmaa isaan irraa dhaalullee Rabbi nu haa waffaqu. Tanuman ja'a, Rabbi umrii nuuf haa dheeressu. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله. Maal siin jedhu? Daamin, daamin, daamin. Biirii Ariisan bira ga'uu deemna. Gaaf tokko Nabi صلى الله عليه وسلم dhageessan jarula ijoollee teenya, Rabbi umrii haa dheeressu. Ijoollee hegereeti, dhugatti kennaadha. Kennaa Rabbiiti. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. مسجد قباء، ساحة الرحبة. جعن maal jedhaniin? واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث. إذ أرسلنا إليهم اثنين، qaryaa takkatti nama lama erginee jee beeki Rabbiin. Haqiiqatti akka warra Austraaliyaatti dargaggeessa lama hawaa beeku Rabbi isinitti erge. فعززنا بثالث jechuu yoo eegu jiraatan malee. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Ilmoo ufii abbaa guddisaa, jayna ufillee abbaatu jayna godha, beekaa ufillee lammiitu beekaa godha, arjaa ufillee lammiitu arjaa godha. Namtichi tokko akki jee Laysa al-gharbu uqalaa walasna aghbiyaa je. Warri dhihaa kun waa aqliillee isaan nurra qabanilleen hin jirtuu je. Nutilleen gowwummaan akkasii ta qabnu hin jirtuu je. Ammoo wanni nurra caalaniin je, isaan fashalaa isaanii faarsanii jabeeysanii milkaawaa godhanii je. Nuti milkaawaa keenya itti qabsooynee fashalaa goonee je. Hanganuma garaagarummaan keenya je. Jarri du'aa ufii kaase, nuti jiraa keenya ajjeefnee je. Nama tokko barreessee akkana je. Torbaan dabre kana keessa arge waan kana. Waan ajaa'ibaa katabee kaaye waan kanatu. Katabee kaaye. Kanaafuu bu'aa buufadhaa, walirraa fayyadadhaan dhaamsa keenya. Nabi gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa, magaalaa sanirraa gad dhufanii, naannoon kun ooyiruu ture, Bi'ri Ariis jedhanii eela tokko iddoo takka seenan. Iddoo tana seenanii eela kana gubbaa taa'anii miila ufii eela kana gabbuusan. Abi Muusa al-Ash'ariin tokko, sahaabiin kabajamaan tokko, ar'a ani ar'a nabii keenya wajji adda ba'uun qabu je'ee akkanuma Rabbi kaasee mana isaatii bahe. Bahee isaan kana faana dhawee faana dhawee as seenan je'aniini eela san nabiin dhufanii bakka isaan nabiin seenan san seene jechuudha Abi Muusaan kun. Hoggaa dhufe dubbisee wardiyyaa ta'e gad deebi'ee jechuudha. Eegus seene. Abii Bakriin dhufe. Dhaab alaa rislik jeen. Dhaabbu hayyamaan malee seenuun hin danda'amu. Bakki sun hunoo amma dhufnee irra geenye. Mawqiin isaa bakka kana jedhan hunoo. Bi'ru Ariif jedhaniin. Yoo'aawu Bi'rul Khaatam jedhaniin. Kunoo barruun isaa tana. Afaan feetaniin barruu tana dubbisuu dandeessanii, bakki isaan taa'an sun bakka tana jechuudha. Asarri kun badeet amma hunoo saraamiika ta'e. Abii Bakrillee asitti jannataan gammachiisan, Umarillee asitti jannataan gammachiisan, Usmaanillee asitti jannataan gammachiisan. Bakka tana asitti barsiisa tokko kennan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakki hadiisni sun itti baratame sun, hadiisa Abii Muusan nu odeesse sun, tartiiban bootan sun bakka kana yeroodhaaf dhokattee, amma immoo carraa argattee bakkiti beekamtee, akka jedhamutti eelli sunillee guyyaa tokko deebi'uun oolu waan jirutu kajeelama. Akkuma reefu ustaazan keenya jedhan, dachii tana keessa hogga tarkaanfatan hunda aayaata wahii arganii. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Masginni Qubaa gara hundaanuu raareen isaa akkana fakkaatti. Odu bal'atu, odu bal'isu, odu bareechan, masgida haramaa, masgida Madiinaadhaa fakkaate. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.